Eejensiin tajaajila galmeessa siivilii magaalaa Finfinnee karoora guyyoota 90 keessatti waajjira tajaajila galmeessa siivilii aanota 37 haaressee tajaajila si'ataa hawaasa magaalattiif kennuuf qabate keessaa kan aanota 8 xumuruun tajaajilaaf banaa taasiseera. Waajjirri tajaajila galmeessa siivilii bulchiinsa kutaa magaalaa Guullallee aanaa 9 piroojeektoota guyyoota 90 keessatti xumuramuuf qabamee hojjetamaa ture keessaa tokko yoo ta'u, bifa qulqullinni isaa eegameen tajaajila dijitaalawaa akka kennutti hojjetamee xumuramuun tajaajilaaf banaa Waajjirichi tajaajila dijitaalawaa kennuu qofa osoo hin taane akkaataa qaama miidhamtoonni tajaajila si'ataa argachuu itti danda'anitti yaadame kan hojjetame yoo ta'u, qaama miidhamtoonni dubbisnes rakkoo tokko malee haala salphaan tajaajilamaa jiraachuu himaniiru. Ani kanan dhufe waraqaa gaa'ilaa fudhachuuf kanaan dura gamoo ol ba'ee tajaajila argachuuf baay'ee rakkadhan ture. Haalli amma teekinooloojiin fayyadamnee akka tajaajilamnu taasifame baay'ee nutti toleera. Haala gaariin tajaajila argachaa jirra. ምንም ነገር ቢከብደን ነገር የለም. Amma wanti natti cimuu fi na rakkisu hin jiru. Dura gamoo ol ba'uuf baay'ee na rakkisa ture. Amma garuu lafuma irratti tajaajila barbaadamu arganna. Teekinooloojiitti fayyadamnee jechuudha. Ogeessonni waajjira tajaajila galmeessa siivilii bulchiinsa kutaa magaalaa Guullallee aanaa 9 kanaan dura sababa garaagaraan tajaajila si'ataa kennaa akka hin turre eeranii waajjirichi erga haareeffamee tajaajila si'ataa fi dijitaalawaa kennuuf kutannoo qabaachuu himaniiru. Dura yeroo hojjennu rakkoo baay'eetu jira ture. Lafti itti hojjennullee akka kana mijataa miti. Amma galata waaqayyoo ta'u akka kanatti nu sirrateera. Baay'ee namatti tola. Environmentiin jirurree hojjetaan illee baay'ee gammadee keessa isaadhaa gammachuu argatee yoo keessum isaa nagaa ta'e gammachuu yoo qabaate nama dhufellee seeraan gammadee keessummeessuu ni danda'a. Waajjirri kun akkanatti hin bareedne yookiin immoo tajaajila kennuudhaaf baay'ee boodatti fa'aa ture. Kanaaf sanarratti hundaa'uun tajaajila maanuwaalii yookiin immoo tajaajila waraqaadhaan kennaa ture. Sanarratti hundoofnee tajaajilli waraqaadhaan kennamu kun rakkoo adda addaa tokko tokkotti waan nu saaxileef yookiin immoo sa'aatii illee fayyadamuudhaaf rakkoo tokko waan uumeef gara siistemiitti seenuudhaan murteessinee jechuudha. Gara fuulduraatti tajaajila kanaan kennuudhaaf baay'ee qophiidha, baay'ee nutti toleera. Hojiin kenna tajaajilaa ammayyeessuuf akka aanaa 9tti hojjetame boonsaa ta'uu kan himan hojii raawwachiisaa olaanaan bulchiinsa kutaa magaalaa Guullallee obbo Tasfaayee Omeeggaa hojichi akka milkaa'uuf qaamolee hirmaatan hundaa galateeffataniiru. Hojiin kun akka milkaa'uuf qaamolee gumaacha garaagaraa taasiftaniif haalaan isin galateeffachuun barbaada. Teekinooloojii kanattis fayyadamnee tajaajila si'ataa akka kenninu abdiin qaba. Waajjiricha eebbisanii tajaajilaaf banaa kan taasisan qindeessaan giddugala ijaarsa sirna diimokiraasii magaalaa Finfinnee obbo Mogas Baalchaa hojiin hojjetamaa jiru gaaffii kenna tajaajilaa akka ammayyaa'uuf jiraattonni magaalaa Finfinnee yeroo adda addaa kaasaa turan kan deebisuudha jedhan. Magaalaan Finfinnee tajaajila guddina ishee waliin wal madaalu kennuu qabdii kan jedhan obbo Mogas hojiin roga hundaan magaalattii keessatti hojjetamaa jirus kana milkeessuuf kan gargaaru akka ta'e dubbataniiru. አዲስ አበባ የኢትዮጵያ ከተማ ብቻ ሳይሆን Magaalaan Finfinnee magaalaa Itoophiyaa qofa osoo hin taane magaalaa fi giddugala biyyoota Afrikaa waan taateef akkasumas teessoo dippiloomaatota idila addunyaa fi dhaabbilee addunyaa waan taateef tajaajila guddina ishee kana madaaluu danda'u kennuu qabdi. Kun immoo hojiin kan dhufudha. Hojiin qixaa hundaan magaalattii keessatti hojjetamaa jirus magaalattiin tajaajila ishee madaaluu kennuu akka dandeessu kan ishee taasisudha. Kana taasisuufis dandeettii jiru qindeessuu gaafata. Gaggeessitoonnii fi hojjettoonnis teekinooloojii diriirfame kanatti sirnaan fayyadamuun tajaajila si'ataa kennuu akka qaban obbo Mogas dhaamaniiru. ሙዚየም ውስጥ ያሉ ሰራተኞችና አመራሮች Hojjettoonnii fi gaggeessitoonni as keessa jiran ammoo meeshaalee as keessatti hojjetaman kanneen yaada namaa waliin wal fudhachiisuu danda'uu qabu. Meeshaalee teekinooloojii as jiranittis tajaajila haqa qabeessa akka kennan taasifamuudha qabu. Tajaajilamaan bakka kana dhufu kan barates kan hin barannes ta'uu danda'a. Kanaaf akkuma argine qaama miidhamtoonnis waan jiraniif teekinooloojii jirutti fayyadamuun sirnaan tajaajila dijitaalaa fi si'ataa kennuutu nurraa eegama. Hawaasnis dhufee tajaajilamee gammadee akka deebi'u taasisuu qabna jechuudha. Kutaa bulchiinsa magaalaa Guullalleetti tajaajila dhimmoota hawaasummaa garaagaraa irratti itti quufinsa tajaajilamtootaa guddisuuf hojimaanni ammayyaawaan diriirfamee hojjetamaa jira.